bikottume jennaan maa hin muddamtee jedhe Sayidoon jechuudha. Siree arginan siree akkas bareedu yoo argan maaltu namatti dhaga'ama seetanii. Shaabichaa miti hundi bageeyyatti dhaga'ama waan akkasii. Isiniin isinitti dhaga'amatu siree argitan jaa keessan kottu keessattuu siree haaraa wayii waan haaraa yoo argitan bakka gammachuun keessan daangaa dhabuu waan sana si yaachisa. Anatu jedhee lagama jedhetu maaltu imaantu jedhe kaameraa dhaabi kottuu jette imaanii dhanna maa muddamtee Sayidoon. Abeet yaa maashaallah akkam bareedare manni akkam bareedare meeshaan akkam bareedare. Qoramtanii qorumsa baay'ee fatanaa baay'ee keessannaa darbitan dhumni isaa akkas bareeda. Argitan akka kana bareeda jechuudha. Kun amma isin akka fiilmitti ilaaluu dandeessu. Ani garuu akka nama waa irraa baratutti ilaale. Ilaaltanittu qilee haa seentuu jedhe. Ayyuun illee dur akkasii turtee waqtii akkasii keessa na dhiistee Sayidoon yeroo rakkina keessa jiru. Hawwiinillee ani ayyaana maamii camasi jammarutuma wayitiyyuu itoo dhugaa dubbanneeyyuu jaarsi kee jechuudha namatti jaallattee yeroo inni rakkatu dhiistee deemta. Maa namichi sun uko rakkina faana dhalanne rakkina keessaa bahuu danda'a. Ati immoo deebitee rakkachuu dandeessa bara. Otuma wayitiyyuu bu'aa bayii keessa gadi buutee ol faana baata malee. Funyaan qabanii sitti godhanii dhalii fageechuun maa jechuudha dhalii fidachuun. Hawwiin amma akkasi. Ammati maaliin kenni maaliin qilee seente kunoo mucaa garaatti baattee qilee haa seentu jedheen. Otoo ishee mucaa garaatti baattee jirtu mucaa Sayidoo garaashii keessa jiru qilee seenii jedheen. Maali Sayidoo yoo jiraate lubbuudhaan jiraate mucaa iyyuu arga bara. Sayidoo yoo hin jiru ta'e mucaa isaa fidee arga. Mucaa isin arguu fi hubadee miti. Isheen garuu hawwiin kun garuu jamar hawwii fi ayyuun amalli isaanii tokkodha. Bakka hoyi jaallatu iyyee jaallatu bakka yeruma hundumaa akka isaanitti ho'u wayii jaallatu. Wayina Sumayyaa waayyuu dubbanne anaa maqaa dooshin jedhutu sooftii kumtaala tokko geessinaafi. Isheen akkoo nama hunda keessaa akka imaaniin jibbitu nama hin jibbitu bara isheen beektu miti. Nama hunda keessaa Sumayyaan nama hunda keessaa dubartoota yookaan beerran Sayidoo hunda keessaa akka imaaniin jibbituuf imaaniin balaaleffattu eenyuun illee hin balaaleffanne jechuudha. Imaanis akka Sumayyaa balaaleffattu eenyuun hin balaaleffanne jette. Sumayyaadhaan maal isheen sheeqanadha jetteen. Sumayyaadhaan gaafuma jalqabaa. Ani Sumayyaa dhiifaman gaafadhaa jette. Anatu dhugaatti himaa jette. Isheen sheexanadha jette. Sheexana kan ol baatee dubbattee albeedhaan na waraansistee mana hidhaa keessa waggaa tokko na tursiistee sheexanadha Sumayyaanii mataadhaan naa dhaabbattu jetteen. Jalqabuma gaafuma Sayidoon jalqaba ishee haasofsiise jechuudha. Sumayyaan immoo maa jettee seexanni si caaluyyuu hin jiru. Musiibaan si caalillee hin jiru. Sababii keetti manni koo diigamee haga ammaa sinimmaa tonsi arge waan si godhuyyuu hin beeku. Waliin tabaabaaluun qaxxi taraaraquu jedhama jechuudha. Akkas waliin jedhanii addaan fagaatanii amma gaa Sumayyaan keessanii akkuma durii of seeteetu bakka akkuma durii sammuutti hin deebine seete Sayidoon amma sammuutti deebi'eera. Dur sammuun kee haa fuudhame. Itti yaabaani maaltee Sayidoonii ofitti maan deebi'u jecha bane. Kunoo Rabbi nu gargaaree Waaqayyo olii nu gargaaree Sayidoo ofitti deebi'ee har'a kunoo nu wajjin ilililililil jechaa jirra jechuudha. Kana barbaanna nu. Kana amma gaamana Sumayyaa barbaadanii jabaadhuu jechuun dhaqan. Abdii kee kutadhu. Atoo kaleessa dheengaddaa tokko uktee tokko wanti jalatti baatti seetan amaariffaan. Sumayyaa jagna.
ነጀለቲ በሬሲቲ አይቴሹ መጀለቲ በሬሲቱ ሱመያ ጀግና የሴቶች ተምሳሌት እንጀቱ ሴተን ተምሳሌት ኤኙ ፈኬኛ ዱበርቴ ኤኙ ሱመያ ጎደቴ ጀግኑማሽ yomaan ጀግኑማሽ nama ankaraatatu namni nama ankaraattate jagnadha namni ijoollee abbaa malee hambise biyya eessatti jagnadha namni dhiira akkasii abbaa akkasii ofirraa ari'e abbaa mana akkasii dhirsa akkasii ofirraa ari'e ijoollee abbaa malee qoc godhee isirbeetii dukkana keessa kaa'e jagna maaliiti kun fakkeenya ofiisaanii fakkeenya godhatan no way isa ufteena jalatti barreeffatti waan fakkeenya godhannu yoom dhabne nu afaan oromoodhaan dubbanneef fakkeenya godhanna nuni ko innaa maal jechuufan jedhe seetan amma mana Sumayyaa deemuu fi kootaa iddirii walitti qabnee jechuudha. Buna moqorqoraa gurraacha sana sadurii akka naannoo keenyaa bakka iddiriidhaan moqorqoraa gurraachi tokko hin jiru bakka ibiddumarra taa'ee goon gurraachesse bunni keessaa yennaa bu'u mommi gudanii beektootee baadiyyaa fa'ate. Moqorqoricha nuuf fiddu deemtanii iddiriirra kadhatanii nuuf fiddu. Ani immoo akaayinan akaayii kana mazabzafa tokko guunnee akkufnee buna sana mazabzafa amatti geessina immoo akaayicha mataatti baanee jechuudha baay'annee achi immoo moqorqoraa gurraacha bunatti goonee guunnee garuu kiiloo meeqa dhugaa bunni kiiloon tokko birrii 1,500 amma naannoo keenya. Saanuu sadarkaa tokkoffaa isaa miti waanuma wayii jechuudha sadarkaa tokkoffaa isaa 1,700 jira kiiloo meeqa dhugaa amma achi geessinee elaa Sumayyaa jajjabeessina seetanii qat goonee dhaabnee akaayii keenya qaqam goonee xorooshoo jechuudha nyaannee buna keenya irratti lama wal nu gahamti resiraa iddiriin keenya gara nama 30 olii beektumni isinis keessa jirtu. Buna keenya lama dhugni Sumayyaa jabeessine egaa garaa kee kutadhu. Kana booda Sa'idoon jabaateera manas dhaabeera ijoollee kee guddifadhuga huumaa miti isa darbe sittiin kaasnu jabaadhan akka dubartiitti jabeessina malee haaloo ba'u arrabsuu midheera maannu gashina inti bakka ijoollee isaa guddisi ijoolleen immoo gaafa guddatte hin galteenna ijoolleen abbaa isaaniis akkana fakkaatu isa kunoo dubartii eengada fuudhe akkana zinnit godhe kooraa godhe guyyaa adii kaameraan too dhaabbatu sireetti ishee ol baasisu kana maal miira keessa gashu kan firraa ariiteetta jabaadhu kaa sifaan ammoo jiroo rakkatte immoo huma si gargaara nus hin gannu jenneetu Sumayyaa dhaqnee dubbisna. Akkam komantii jalatti naa barreessaa kan deemna warri jettan hin deemnedha. Inni jajjabeessinaa hirmii baafachiisna warri jettani naa barreessa dhaqni hirmii baafachiisne Sa'idoo akka lammata maqaa isaan dhoofne innis chas godhee itti gammadeetti tolaan kun bakka qabbanaa'eera qabbaneessiteetti imaan qabgootee qabdeetti gamgootee dhaabdeetti gatteessisteetti akka inni wil jedhee Sumayyaa ijoolleedhaas wil hin jennes qabgootee gad dhaabdeetti waan ta'eef bakka kana sinin jedha kana caalmaalan jedha innaa waan irraa baratame immoo qoosaatti hangalamti serious dhuma isaa dhaggeeffadhaa dhugaa dubbachuudhaa fi qormaanni biyya lafaa jechuudha nama waan irraa hubadhe qormaanni yoo sirra ga'ee karaa ati hin beeknes karaa ati beektus yoo qormaanni sirra gahee waan gaarii wayii seetee qormaanni yoo sirra gahee qormaata sanaan booda mo'ichatu jira. Boo'icha booda gammachuutu jira. Gadda booda gammachuutu jira. Bakka qormaata baay'ee keessa gaafa darbitu obsati. Dhugaa amma imaanii waan isheerra ga'e kanaaf hidhamteettillee waraanamteettillee salphatteettillee bakka saayikoloojii miidhamteettillee hamileen cabeerallee dhokatteettillee waan baay'ee ishii jalaa tabalaashee ture jalaa babbadee ture. Laalfiraaf alagaa keessattuu salphatteetti yeroo mucaan kun akkanatti dhalate jedhamu obboleessa minaamin yoo jedhamu duubatti hin deemnu baay'ee hamilee ishii caccabaa ture. Mucattii kana immoo achii kaasee waaqni
nama akkanaa ishee godhe nama gammaddu ishee godhe seenaa ishee jijjiiree isiniin jedha. Namni kamuu akka badetti seenaansaa akka badetti nafu akka rakkatetti nafu akka salphatetti si nafu guyyaan itti kabajamu jira. Guyyaan itti gammadus jira. Kana viidiyoo isaaniirra ani baradheen jira jechuudha. Hammamillee gadi qabamuu keessas yoo jiraatte rakkina ajaa'ibaa keessas jiraatte gadadoo wayii keessas jiraatte guyyaan wayii sii jira. Guyyaatti itti gammaddu sii jira.